Irkoo teenna yaa Allaahu, mala keenna yaa Allaahu, abdii keenna yaa Allaahu, sirra of kenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Ka tooyuun qalbii teenna harka isaa jirtu yaa Allaahu. Ka dukkanaa fi iftutti illee haalli keenna jalaan dhokanne yaa Allaahu. Ka durummaa hiyyummaan si biraa qoodamtu yaa Allaahu. Ka salphinnaa fi ulfinni si biraa qoodamu yaa Allaahu. Ulfinnaa fi durummaa yaa Rabbi nuu muri. Jallinni haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Wal wallaaluun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Duuyda walitti galuun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Irdii walii balleessuun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Dubartiin karaamaa dhiiraa tuquun, dhiirti karaamaa dubartii tuquun haga qaratare haa ta'u yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamin aamin yaa Rabbi nuu dhagahi. Haajaa baay'ee qabannee dhufne yaa Allaahu. Takkittiin taatu malee nu duukan galinii yaa Rabbi nu dhagahi. Waaqni ni du'a. Waaqni du'ee du'a mo'ee ka'e. Dura ni du'a naan jedhi kaa. Ajaa'iba. Waaqni ni du'a. Maali kun isin baay'ee. Irratti gaaffii qaba qoy. Waaqa Hin gaafadha koo tiyyaa tiyyaa hin gaafadha. Ati Hin gaafadha hin gaafadha. Wallahi waa rakkanne. An follow hin barbaadu. Nama dhibbame an follow Ameerikaan jira niin dalagadha. Isinuun gargaara yoo feete mana warra mana san jiru yoo feetanuu isiniin gargaara. Ani waan wanta follow miti. Gaafa follow duraa sin jira. TikTok social media irra amata amar 26 Ameerikaa jira, okay? Wanni ati haasoytu yoo inni garte kuulii takka asirraa hin barbaadu. Sumuun hin fudhadhoon siin gargaara yoo ati feete. Waan sanii miti san jalaa dhee akkana naman tuqini. Waan siin jedhe, Waaqni ni du'a, ee ni du'a, hin du'u naan jedhi. Warra mana keessa jiru hundi keessan wal mari'adhaa. Oi. Ani wangeela keessan irraa Waaqayyo akka hin duune, Waaqayyo duwwaatu hin du'u jedha siifiin kanna. Galaane, Waaqayyo ni du'a. Hin du'a kan jettu. Ooyi kaa tiyyaa teenya sa namni bakka tana seenu hundi maa machaawa. Taraa eeggadhu kaa tiyyaa hin dhufa. Xiqquma takka tiyyaa teenya. Yaa Oromtitti. Yaa intala sabaa suuta jedhi kaa. Galaane, Waaqayyo ni du'a. Waaqayyo ni du'a. Waaqayyo du'ee du'a mo'ee ka'e. Waaqayyo ni du'a. አዎ አይደለም. Yes, no, نعم ولا لا. Waaqayyo ni du'a. Ee ni du'a naan jedhi. Lakki hin du'u takkaa naan jedhi. Sirraa fixadhe. Ragaan sii baasuu deemu wangeela keetirraa. Waaqayyo ni hin du'u. Hin du'u. Ameen. Yesuus deemu hin duune. Yesuus du'ee du'a mo'ee ka'e. Kanaafuu waaqaan ta'u galatoon fixadhe sirraa. Tiyyaa baga dhufte, welcome. Akkas fixxeetu hin du'u Waaqayyo galatoon. Deebiste na hanqasumaan sirraa baruu barbaade, goobaz. Akkasi Waaqayyo. Biyya duniyaa jirra, har'a hiree qabda. Boriif gaariidha, waa baruun si fayyada. Gaafadhu, qoradhu, mee baafadhu addaan. Faguutti hin barbaaddu, waliin jirta ganda. Jibbuuf jaallachuufis dura beekuu qabda. Beekanii baqachuuf wallaaluu wal addaa. Waa beekuu waan miidhumaaf biraa qabda. Namni waan uumameef honga hin babbadaa. Warri badu silas waan fedhe abbadaa. Rabbi isa uume dhiisee uumamaaf sagadaa. Waan gaddan gammadaa, waan gammadan gaddaa.